tokko caaltuu hedduu jedhama. Ishee. Kanaan dhufe immoo asuma safara kana. Ishee. Kanaan itti cuuphamee safara waldaadhuma kana keessa. Sooti cuuphamtee? Dhugaa. Walumaa waaqayyo naaf godhe guddaadha. Duraan dursa waaqayyo gochaa inni naaf godheef yeroo tokko naaf galateeffadha. Duraan dursa yeroon osoo hin daa'ima kanan argatin narraa ba'a ture. Ishee. Kazaan yeroo afur narraa ba'e. Ishee daa'ima barbaadda turte. Garuu hin ba'a. Ishee. Narraa ba'e. Mana yaalaa nan naqee manni yaalaa da'uu hin dandeessu ati dhiigni kee dhiiga dhiiraatti silatee daa'ima argachuu hin dandeessu naan jedhe. Qoy mee warra dhageessan. Maal waan ta'eef da'uu hin dandeessu? Dhiigni kee dhiiga dhiiraatti irra caala silatee ati da'uu hin dandeessu naan jedhe. Ishee. Waan akkasii jira addunyaa irratti. Ishee. Marfee 11 na ajaje. Ishee. Marfee suni somaan goone ji'a tokkon ciise. Ishee. Kazaan iddoon ciisu sanitti dhiigni koon gannama ji'a tokko sana baatanii shinti beetillee nageessu ture. Ishee. Kazaan odumaan akkasiin jiruyyuu duraan sassaamoo maatiin kiyyallee iddoo biraa deemanii akka mana qallicha kana moo wanna ta'esaa deemanii gaafatanii. Akka ati deessuuf hoo? Dhugaadhaa? Dhugaadha. Gaafa gaafatanii. Eessa gaafatan laata mokorra? Ishee. Mana qallichaati inni. Ishee. Kazaan deemanii gaafa gaafatanii. Manichumti qallichaa eessaa jedheni waa baruun turuudha. Areedoo isaan beeku anuuf. Maatii kee garuu dhaqanii gaafataniiru. Harmee kottu deemee gaafatee kazaan abilii mormaa bitanii isarratti yoo hojjetame ishiin fayyina argatti malee daa'ima da'uu hin dandeessu jedhan. Hin fayyitti malee da'uu hin dandeessu. Da'uu hin dandeessu. Qallichaa noo? Maalitti beeka ofii moo da'eera? Harka ol kaasaa. Harka waaqayyoo jira dhimmi kee. Caljettee xibatti hin dibaatti. Wal kaasu baasitti himaa. Hankee harka waaqayyoo jira. Qoy abilii bitanii mormatti si kaa'u. Irratti hojjetanii. Dhaggeeffadhaa. Situ fayya malee isayyuu ati daa'ima godhachuu hin dandeessu. Daa'ima argachuu hin danda'an. Ishee. Kazaan kootu naan jedhee obboleessi kiyya gaafa naa dawwaluun ani nan hafe. Inni isaan dhaqaniiru ani nan naqni. Ishee. Achumaan hin hafe achumaanan mucaa abbaa manaa kiyyatti dhufe jechuudha as biyya. Ishee. Gaafa itti dhufu argachuu hin dandeenye daa'ima baqaa'ee ani isatti siin himne eenyutu iyyuu hin beeku. Ishee. Obboleessa kiyya kan beeku haadha kiyya kan beeku isattu iyyuu hin himne jechuudha akka manni yaalaa kanaan jedhe eenyumtu iyyuu hin beeku nama lama qofa anaan nama sadii. Ishee. Namni beeku hin jiru jechuudha. Ishee. Kazaan daa'imti kun narraa ba'a innis maalidha jedhaa guyyaa meeqas jilbiifannee karannee silatii illee gooneera. Ishee. Ta'uu didee waldaa godha yeroo jirtan guyyaa wayii namni hundumtuyyuu gosa afur barreeffadhaa koottaa. Ishee. Yoo amantan immoo uffata gurraacha irree qabattanii yoo dhuftan itti amantanii yoo fidattan galgala kana hin gubne jettan waldaa godhaatti. Ishee. Kazaan ani wanna tokko sin barreeffanne kana sanis hin jenne ganama dubbattanii galgala hin gubne jettanii harka koo duwwaan qabadee dhufe. Ishee. Kara shintibeetii sanan dhaabbate kamisee nana duuba dhaabbatti. Harka koo kana gubbaara yeroo isin gubdan zima jedheen harka kootirra garaa koo godhadhe. Saniin ala nan galee jechuudha. Galeen paaspoortii jammare silaa da'uu hin danda'u. Kazaan waan hundumaayyuu finnee marmaraan naqe. Da'uu hin dandeessu waan ta'eef biyya biraa deemuun. Marmaraa gaafa naqee jedhu ati garaatti baattaa naan jedhan. Insola galichan. Harka wal kaaftaa hin danda'a. Borka nama gaafatattu jira jedhama. Hin danda'a. Roobi asitti argameera jedhama. Maqaa Yesuusiin hin fageessu waan kana. Ilaa borka nama galgala kana argameera jedhama. Abdii kutattee paaspoortii baafattee marmaraadhaatti. Gaafan dhaqu ati garaatti baattanaan jedhanii. Kazaan achumaanan noomaan dubbanne namanne jechuun bakka wanta ta'uu malee jamar torbee lama oo xiqqishaatee kan narra ta'u torbee lama ji'a oo ta'e. Kana caalaa sirra ta'u. Kanaan boodan ta'u sanaan ala hin baa bakka ji'a guutuudha. Kazaan ji'a gaafa mana hakimii dhaqee immoo
wanti sana godhan jiru marfis na waraanu humti gonni romanni ta'e humti kazan waaqayyo bicha kana na bode hamma bitti koy waan asitti lafa kanatti gumne si kadhatame hamma bitti kun kan inni ta'e ji'a sadaffaa keessa seenneeti kana na paaspoortii jammari gaafan naqee garaatti baattanaan jedhanani yaada kiyyan naqee marmaraa dafan naqe malee ani daa'ima garaatti baadheedeeti miti anan naqe gaafan naqu garuu garaatti baattaa jedhani si jammara suruma garaa keessa jiraatu asiyero kan nama walla saati gammachuun ta'uu kana kan meetu fama yeroo yaada ta'uu darba namni tokko yeroonni fiikee ba'uu dargaira hindanda meewwan haasa'e meesiisu akkaataa isinitti sitti taa isa dura garuu namni gaafa fuula kan duratti ba'u isinumtiyyuu ana malee isinumtundi keessanii sodaatu dandeessanii naasoftan meewwan ishee naasofte haasa'e nama isaarra akkas jedhanii akkas jettanii dubbattanii namoonni mana keessan jireenya keessan irratti waan isin rakkisu waan gaafii isinitti ta'e gosa afur barreeffadhaa ta'u qabadhaa koottaa galgala hin gumne jettanii awwaaji kana wajjanii baatanii namoonni akkasuma warri barreeffatan fidanii dhufan galgala garuu isheen garuu akkas jette dhufeen duuba dhaabadheetti dhimmi koo kun arra irraa hawwatama jedhee tanan gaafa waraqanni sunii fi yookiin carqoonni walitti guban sun gubatu nana manee harka koo garaarraan kaawwadhee isaan booda nan galee daa'imnis garaatti naafe mucaa kana fakkaatu nan agarre waaqayyo koy qaallichaa noo mucaa da'uu dandeessu garuu ati hin fayyitaa jedhe maatiin maal jedhamne ani maatiidhaan ergandee dhagaa malee kanan jenne ko garuu gaafa dhagaan baay'ee gammadanii isaan harka duwwaa gare qaallichaa ofumaa nyaate kormi eessa hiraamanii kormi kuma dhibba gare ol kaasa harka keessa alaa baaqatii alaa irraa baaqatii tos isa inni jedhetta እሱ ያለው ይሆናል አሜን ኢያዲ ሰኒናን jedhetta ayda egerman wayla baaqatii maal jettame gocha gooftaan si godhe kana eshi gara biraa jira inni lammaffaan immoo gadda gaafa udiitti bari gochuudha ganama isaati yoomi udii kun gadduma gaafa torbe irraa jechuudha eshi hojjaa duraatitti kan bari'u isaa ganamarra abjuu wayiin argee ture isaanitti illee inni nan dagadhe abjuu kana mucaa ollaa keenyaa tokko xiqqaa wayiitti jira ishee tana wajjiniin TV biffee gubbaarra dhaabbatanii jiru kazaan ishee tana maabiraatiin qabee biffee duubatti daffaa kazaan mucicha sana immoo TV gubbaa qabatee jira TV sana nanqisee mucicha san hambisee gaafana jedhu isheen duute biffee duubatti darbateera maabiraatiin jechuudha kazaan abjuu kootinan arge kana dhugaa miti kazaan kayiiti magaazii kana dhuguma isaa jechuudha inni akkasitti na tuqe kayi magaaziin tokko mana keenya jira magaazii nama kana kayi kenniif naan jedhe achuma bootuman ciisu san ta'e kaye ciisetan dame abjuu hamaa tokkoon argeen jedheen kazaan maaliin yennaan akkanatti micoota enya maabiraatiin qabeetti ajjeese sammuushii gaafa na qabu moo duutuudhaan jedheen kazaan akkas jedheetan kayee magaazii kana kenneefi achi illaa wayidhannee akkana gaafa deebinu daa'imti tun nu harkatti dhukkubsate gaafa hojjaa duraa kanama jechuudha kazaan bakka yaaduma hidhee tanan homaan dubbanne yookaan kuftee gaccaamte yookaan immoo nama harkatti gaccaamte inni zuma inni achumaan itti cime daa'ima kana jechuudha mana ogeessaa geessine adaanuu bira jechuudha adaanuu bira geessine adaanuu naashaatee fi homaa ta'uu didee harmanootu gatteessisaa ol deebisaa kazaan yoo gicciitti ta'e inneetiin yoo gicciitti geessine achii deebisne homaa furmaata ta'uu dide kazaan gaddamoo inni ta'uu dinnaan daa'imti kun yoggaa akkanatti ashaamtee turte daa'imti tanaan dura akkanatti operaashinii taate jira sila ta'e mana yaalatitti geessan jedhan ijoollee wayii isheen xeenaa xaabiyaa furanne gaafa furannee nu shirooppii tokkoo fi madaanitiin tokko nu kennan inni sun tokko kan shirooppii sana ganamaaf galgala kennamaa tokko immoo gizee ja'a daa'ima kanaaf afaanitti xaphoodhaan wanni kun jechuudha isa fuunee gallee isa kenninee fi ammas ishii furmanii tokkichi hin jiru inuma kennaa madaaniticha saarmasi fudhattu gatteessisaa ol deebisaa guyyaatti xiqqishaate bakka gizee 10 ol kan ishiin gatteessisu an ol deebisu jechuudha kazaan uma bakka inni isa nu jedhanii inuma zuma inni
gaafa musii galgala surma inni cimna waldaa gaara karaa olii sana isinirraa deeman. Eshi. Achi dhaqnee achitti kadhatanii fi ture homaa furmaan hin jiru. Furanneetuma gallee. Eshi. Yoo nani galee jedhu abbaan manaa kee dhukkubsateera. Eshi. Gizeen biraa bahu nagaa jira jechuudha. Kazaan gizeen galu inni homaa of hin beeku. Dhukkubsateenis. Inni dhukkubsateera of hin beeku jechuudha. Eshi. Achiin homaan dubbanne maali dharee kun jedheetuman nan qoose bakka jechuun dhukkubsateeraatti miti yeroo biraa bahu nama fayyaadha sila ta'e ammanatti maaltu tuqeedhe homaan dubbanne halkan qixxee uggata usurumatti cime. Iga gatteessisa jechuudha isa. Eshi. Achumaan mana yaala geessinaan jedhee warra olaatiin baajaajii waama jennaan lakkiin deemu jedhee didee halkasan guutuu akkasumatti gatteessisaa bulee ganama deemee isaafis madaanitii tokko inni deemuu waan hin dandeenyeef madaanitii tokko bitee fi dhufe birri dhibbaanii madaanitii kana 4 boota tokkotti liqimsiidhaniini tokkoma boota tokkotti akka foon hin nyaanne wanti isaaf ajajame shiroo fi wanna bichaadha surma koo mana wanna tabalame nyaatuma tokko akka nyaanne jedhan. Eshi. Dhugiitii keessas bishaan qofa. Eshi. Achumaan isa kana fudhatee gaafa jedhu isheenee ishii isin dhukubaa isaan lamaanuu bootuma tokkotti qabee oolee jechuudha. Eshi. Galgala gaafa jimaataa galgala immoo oduma teenyee jiru jechuudha. Innis nu qobsata jimaatatti barii eegaa. Jimaata galgala buna tokko danfisanii oduma amma ollaan nu bira jira isaan nu bira gaafa galanii jedhan madaanitii kana silaa ajajameef jedhee tana micoota na kenna. Eshi. Gaafa nani kenneef yaadu ishiin gizee tokkicha akkasitti onna laalte achumaan hafte. Gaafa ishiin haftee jirtu micoon tun ikkoo dameen harkatti duuteen jedheen. Kazaanii qo'ii xiqqoo ishii irratti ilaallaa naan jedhe. Harkataniif naan jennaan gaafan qabee jedhu daa'imti duutudha. Dhuguma isaa dhuguma duutudha. Ani gaafinatti ta'e jechuudha daqiiqaa sanitti bakka ani wannan godhu sooma isaa wallaalee. Kazaani beenu bakka mana hakimii fuunee deemnaa naan jedhe. Ani mana hakimii fuudheen deemuun jedheen. Kazaan inni bakka inni ollaan birmatee gaafa dhufee duushiin duute. Daa'imti duute gogogaadha. Kazaanota gaduru ani jedheen bakka ofii kiyyaafis of ajjeesuuf maabiraatti qabachuuf mana waaqa geesse yoo ishiin duute dhuguma ishiin duutu ishii waaqayyoon irraa fudhate annaaf kennisiisa sila ta'e achi geesse yoggaa ishiin furmaata ishii dhabe ani lubbuu koon galaafadhe jedheen abdii qaba jechuudha. Kazaan abdii kutadheera nama du'aa wanti godhamu jiru irratti bu'ame jechuudha. Kazaan ani mana hakimiin geessu mana waaqan geeffadha namni barbaadan afaan adeema halkan keessaa sa'aatii 5 jechuudha. Yoomi kun. Eeggadde gaafa jimaataa jechuudha. Daa'ima kana abbaan barbaadan afaan adeema oon afaan adeemuu baattan immoo anuyyuu nan deema ani mana hakimiin geessuun jedheeni. Kazaan dhufnee gara sun balbala achiin an kokkaane. Ni asitti olseennee gaafa jennu daa'ima kana harkaan hin tunne inni dhufee gaafa olseenee heddu isaaf kadhatanii daa'imti reefa jechuudha. Qabaddees mana suma taa'e. Kazaan isarraa hafuurri hamaan kun bakka bahuu didee daa'imti reefa sila ta'ee ishii wanti achi taa'ee waraanaa. Meeshaa sana taa'ee lola. Homtuu hin jiru jechuudha. Gaafa isarraa iyyitu garuu daa'imti tun akka reefu dhalattee sanitti daa'imti tun iyyitu. Galateeffannaa dhaabadhaafi. Mere di abbaan manaa kun taa warri kan akka itti deemtaa boleechu hin bareedamti hin butte malee kan ammaa harka keessa lattaasaa dirree inni irra taa'ee si lolu har'a diigama. Ascolti, koi isarraa hafuurri hamaan inni iyyee daa'imni immoo lubbuutti deebite. Isarraa gaafa hafuurri hamaan iyyuu bakka ishiin naan duraan reeffa bakka diriirfamtee jirtu isaanuu arganiiru namni na bira jiru hundumti isaatu boo'ee dhufe sila ta'ee uumaa dubbadhu. Bu'aa fani. Nama du'aadha koo irratti boonyee mana boonyee reeffa du'aa goggogaa baannee dhufne kazaan gaafa isarraa daa'imti tun akka nama reeffa dhalata.
guyyaa sana akkuma isheen jettee yeroo fidanii dhugoo mucaanii baay'ee hirkattee dhabdirtee jechuudha. Amma kana iyyuu seenee yeroo dhufee addana ta'an mucaan ilaaltu jechuudha nama jechuudha. Kana booddee xiqqoo galateeffadheen meerri abbaa manaa isheetii atiin jedheen. Ini ilaalu kadhatu kottasii. Kadhatu. Kottu. Ilaala. Achi as kottuu jedhee. Abbaa manaan kadhanne rakkina qaba. Ittasii booddee akka isheen feetu barbaaddu hin barbaaddu jedheen. Hin barbaadaa. Kanaaf yoo barbaadde harka kee ol kaasitee ofii kee dura nissaa galiitii waaqayyoon laphee keetti fudhadhuutii ittasii booddee mucaa fayyuu dandeessii jedheen. Laa meedaa diigamaa jira yeroo ishee. Ittasii booddee innis harka isaa ol kaasee wanta jedhu hundumaa duukaa jedhee isarraa afurii hamaan iyyee ba'ee yeroo achi deemu mucaan dhuguma ishee harkatti ilaalaa jirti jechuudha. Gatos. Hindi daawwata taatol kasa. Hindi kama meedaan sun. Lafinni irra taa'ee sababa sun hindi kama. Lafinni irra taa'ee maatii haa ta'u, abbaa haa ta'u, haadha haa ta'u, obboleessa haa ta'u, godinyaa haa ta'u, jaartii haa ta'u, jaarsa haa ta'u, meedaan irra taa'ee sababa gara bakka hindi kama. Nola. Koi, amanaa miti. Amanee jira garuu iddoodhaan addaan kutee ture. Addaan kutee? Neetwoorkii didee? Dhabuu oolu. Nee ilaalee obboleessu. Maaliif addaan kuttee gooftaa? Yaaduma. Dhugaadhaa? Roos nyaatee oole. Liqimsee oole atis daa'imnis ol duukaa. Maaltu ture mee? Waan isheen hin haasofne. Anu mashina azabte kana garuu ani hoggaan iddoo hojii oolee garuu ishiin dhukkuba kazaan hakimiidhaan dandeenye bareeduu hakimii fuudhee qoricha kana kennaaf hin jiran qoricha kana kennee fi ani fayyuma dilaarii tan jedhee waldaan dhaqattee na bira deemte galgal yeroo ani guyyaa dhaqee hojii dhaqee tan dadhabee gale waldaan dhaqattee na bira deemte hoggaa ishiin dhuftu ana dhukkuba hin beeku hoggaa ishiin irratti ol deemte. Mee ol kaasee argagee? Har'aa kaasee Yesus duukaa beela ta'us dheebuu ta'us rakkina ta'us dhukkuba ta'us ulfina ta'us salphina ta'us duukaan adeema. Kan gara caalu akkasitti hin dhufneef Yesus duukaa adeeme. Ol kaasaa harkeessa. Biraati yaalarraa. Bara baraan fayyinni guutuun bara keessanitti olaanaa. Harkaas qaba jedha meedaan diinni irra taa'ee na lolu diigameera jedha. Lafinni riphee lolu sun caakkichi gubateera. Argatti qabaaga. Maqaa abbaa kan ilmaa kana fure qulqulluu waaqayyo tokkoon dhiiga Yesuusiin golgama. Akka wal bira ta'a.